Bakka tanaa dhufaa nuti magaaluma guddoon nu dhufa. Matooraanii achumaa bitan. Oo akkasii. Ati ijoollee isaati. Yaa. Anjoollee cirooti. Yeroo bakka kam? Caraqa. Ganda caraqaa jechaan beektu dildila kana dabartee. Caraqa dhaggeeffadhaa biibeen ijoollee cirooti na shawwaddu. Caraqa isin caraqa ettan tan dheengadda mana irra ijaarame. An ciroo isatti irraa kaatee isa akka dhaabbattu hin beekan na Hin shawwaddu. beektu kun laa fakkeenyaaf rooskaafeedhaan gisee as baate dildila hin beektu masgiida dildila caraqaa kana. Hala. Hala. Kullee kullee yaa'ii qabdi wallahi kullee. Abshiri. Yaani. Ganda dullacha duratti hin beekti. Ganda. Shukran. Maal jette moo caraqaa deette isa? Yaa. Wallahi dhaggeeffadhu sitti himaan mooteenya. An ciroo kana eeysarraa eeysa bakka rogo feeteen ciroo kana eeysa akka turte. Amma Addis Katamaa mana erga ijaaramtee gama xaabaata meeqati? Addis Katamaa Kanarratti gaafa si gaafadha. ijoollee naa ijoollee ijaaramte Addis Katamaan. Waa xixiqqishee kanarra akkas taanaan Kullee bara reedoon baase malee naaf iddoo walitti hin dhufnaan sila. ana ijoollee jaasa Addis Katamaan eegatti ijaaramte obboleessa kiyya waggaa 10 guunne. Addis Katamaa fi Caraqaa kamtu dura ijaarame? Caraqaa dura ijaarame. Yaa Caraqaa dura ijaarame. Way. Maal taate obboleessa An kiyya ciroo biyya tiyyaa baran. An baardaali bar ijoollee baardaali. Hin baardaar hin beekan kijibin. Wallaahi Ati ijoollee dib baardaali. ati diba ati dibaalaadha dibaalaadha sin beekan. Laan dibaala wallaahi dibaalaa miti ijoollee jiru duwwaa takka. An duwwaa takka duuba yatabaabbaruuti haga qulchetti hin beekaa akkamitti hin dhageenya qullee. Dhufanii dhufe nama mana achi ijaarratanii dhufanii gise mana achi ijaarratan achi himatanii bara kuullee shawwaduudha. Guyya tokkotti. Sin beeka ati bakka irraa dhufte si beeka atu amma nu booda ciroo barte Obboleessa dhageenya. kiyya wallaahi hin beeku wallaahi kan hin beeku ciroo ciruun beekallee duwwaa takka wallaahi. Yaa ati warra durattiiti bakka warra durattiiti malee nuti warra ammaati gaa walirra laalin tana walirra laallu. Obboleessa kiyya warra ayi akka nama guddaa akka ijoollee ijoollee gugguutaa sabii. Nuti warra ammaati fi jiraan kun. Ati warra durattiiti kullee. Wallaahi warra guddurattiitiin fi wallaahi. Ani obboleessa kiyya qaama na furdate malee ani warra miidiyaa kanaa waliin nan fidin dulloota miidiyaa kanaa hedduun xiqqishoo ijoolleetiin bushbushee ililli baqaqeen nuunnu kee faana kakkatti. Amma nuti miidiyaa kanarra nama gurguddaa sumaa fi haadha faatee beeknaa. Laa haadha faatee jee malee nama guddaa keessan lakkaan obboleessa kiyyaan asoon biyyi jiraadhe afooshaa seenuun geenye. Nasraa Gursumittii ta'e. Isaan dheeru ganara gurguddoodha. Haadha faaxeetii, Nasraa Gursumii, Fatii haadhaa hundi haadha tiyya hiriyaa haadha tiyyaati. Ani immoo hiriyaa ilmoo isaaniiti kee faalak. Eh? Oo ani hiriyaa ilmoo isaaniiti isaan hiriyaa abbaa haadha tiyyaati. Qaamaan si furdise jaan garuu haadha koon qabu. An qaamaan na furdise. Wal barnoota gaarii kuullee wal barnoota gaarii. Ayyee Maal bakka na adeem gaafatta waan si hafe? bakka adeem kame. Ayyee. Thank you. Ayyee ayyee. Teen. Ani isaan dulloota kanaan as seenee abboleeyyan kiyya wallaahi laazim dulloota ana mana siraa fa'aa wajjin nama daalanii rabbii si mudaadhu nasraan anaa ijoollee miidiyaarra jirti bara anaa xiqqishoo bishaan keessa fiigdee kana bocoq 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 gootana asitti mataan hidhanii kanatti asin mataan hidhanii asin mataan hidhanii fiigu kana as gubbaa jirti an dullootuma kana yaa rabbii kiyya dullootuma kana halkan irra fubartan akka dullattii na godhe wallaahi. Amma edda sa'a lama rafe halgadda sa'a lama wallaahi edda sa'a meeqa rafe sa'a 5 oo 6 8 sa'a 3 rafe sa'a 4 rafe halgadda 3 2 rafe ijji kiyya keessa akka na godhe wallaahi hirriiba dhabe. Maqaa rabbii halkan 2 keessa halkan 2 fi guyyaa 2 keessa sa'aatii 5 qofan rafe. Namni Nasraa Gursumii walla qixxeessa haadha faatee ajuuzaa aarrii mataan sadi taate sana wajji mee amma mee dhiisi haadha faatee illee Nasraa Gursumii waliin na fidan aboo naafi Nasraa walitti fidan Nasraa nama qulallaa hin beekne rabbi ni beektanii mee nama qulallaa hin beekne waliin na fidinaan islaamaa waliin na diraa waliin na diruu feetan. Namni gaafa hiriyaa wajji kaafama jedhanii walitti hiriyaa nan godhinaa. Aalilazaab wajjin. Qulallaan beektu salaata rabbiin beektu guyyaa iida bara dheengaddaa akkatti salaattanii salaan gartanii mee? Salaata akkasiin salaatte gartanii miila puh a'uuzubillahi puh bismillah puh wallaahi nasraa akka guyyaa iidaatti salaatte gartanii wallaahi gartanii isin qoy salaata akkasii gartanii maaf nu. Meera gidi nama hiriyaa tiyya keessaa na baafte ati. Qo'ate hoo abbaa gadaa itti yaamne. Nasraa gursuma akkatti salaatte gartanii guyya iida. Gartanii. Iida bara dheengaddaa akka itti salaatte gartan moo hin garre. An takka salaata akkasii hin garre.